بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Amantiin Islaamaa aadaa Arabaati. Islaamummaan sabboonummaa Arabaa leellisu dhufe. Afaan, sirna ibaadaa, wantoonni amantii Islaamatti rarra'an aadaa Arabarraa qabsiifame. Dhuguma dubbiin kun akkasi jira. Gaafii kana namoota Musliman tahin hedduun, Muslimoota qalbiin isaanii imaanaan hin jabaatin, sammuun isaanii beekumsaan hin cimin burjaajessuudhaaf gadi dhiisan keessaa tokko. Akkasuma nama amantii Islaamaa keessa taa'ee sababa kitaabban falaasama adda addaa dubbisan wacaa bitaa mirgaa itti bubbisuu, hanqina imaanaa fi beekumsaaf muuxannoo dhabuu isaarraa kan ka'e gaafii kan akka sammuu isaa keessatti uumamu kan godhudha. Gaafii kana deebii isaa osoo hin kennin dura, amantiin har'aa akka qorannoon addunyaa himutti amantii gara 4000 fi gariin qorannoo haga 10,000tti ol siisu addunyaa tana gubbaa jira. Amantiin akka ulamaan Islaamaa lafa kaa'anitti amantii lamatti adda baasan. Diinuun ardii, amantiiwwan ardi irratti create ta'an, lafarratti uumaman, ilaalcha namaatiin aadaa keessaa, duudhaa keessaa gara amantaa jijjiiramaa dhufanii fi kan namoota duraan akka malee saba san keessatti yookiin biyya lammii san keessatti akka malee qaddafamu qulqulleeffamee ilaalurraa adeemsa keessa amantiin isirraa uumame, waliigalatti amantii lafarratti hojjetamee fi diinuun samaawii, amantii samirraa dhufe ka Rabbiin walitti hariiroo qabu, Rabbiin jaallatee karaa ergamtoota malaa'ikaatiin ergamtoota ilma namaatti geessee, ergamtoonni ilma namaa ammoo addunyaa guututti akka geessan kan godhedha. Amantiin tokko gabaabinaan dhugaa ta'uuf yookiin amantii dhugaan ta'in ta'uuf wanni adda baasanii waa afuri. Inni jalqabaa moggaasa maqaa isaati. Amantiin kamuu maqaa of danda'e qaba. Maqaan amanticha kanaa maqaa lafaa, maqaa namaa, maqaa sabaa, lammii, gaara wahii, laga yookiin waan taatee wahiitiin walii hidhatu yoo ta'e, amantiin sun amantii dhugaatii miti. Amantiin dhugaa maqaa namaatiin walii hariiroo hin qabu. Gaara yookiin lafa yookiin nafa wahiitiin walii hariiroo hin qabu. Amantiin dhugaa moggaasa Rabbiin amanticha sanii kenne ta'uu qaba. Amantiiwwan addunyaarra jiran 4000 irraa haga 10,000 amantii xixiqqaa fi gurguddaa jedhanii warroonni qorannoo lafa kaa'an keessaa, amantiin maqaan isaa namatti, lafatti, biyya tokkotti hin rarraane amantii Islaamaa qofa. Islaama taaneef jedhaan jirru, ragaa qabatamaa lafa jiruuf dubbanne. Kiristaana yoo fudhatte jecha Kiristoos irraa fottoqe. Amantii boodaa yookiin Buudaa jedhanii, Buudizimii jedhan, guutamaa Budihamirraa akka uumame beekamaadha. Amantii Majuusaa ta'e, amantiiwwan addunyaarra jiran hundi warroota amantii san create godhan yookiin ilaalcha isaan fidan yookiin naannoo amantiin sun itti hojjetameen maqaan sun itti kennama. Garuu amantiin Islaamaa maqaa lafaati miti, maqaa namaati miti. Kanaafuu hariiroo dachee hin qabu. Hariiroo lafaa, hariiroo namaa hin qabu jechuudha. Amantiin dhugaa ta'uun tokko moggaasa isaati. Isa lammaffaati. Amantiin tokko dhugaa ta'uudhaaf amantii bara tokko barri inni itti uumame, barri inni itti argame jiru ta'uu hin qabu. Maal jechuudha? Amantiin tokko jaarraa haganaa keessa dhufe, bara kana keessa argame yoo ta'e, amantiin sun amantii sobaati. Guyyaa keessa hojjetame malee amantii dhala ilma namaa hundaati miti. Fakkeenyaaf, amantii Yahudaa erga Nabiyallaahi Iisaan, Nabiyallaahi Muusaan duniyarraa deeme booda uumame, Nabiyallaahi Muusaa booda. Yahudaa wanni jedhamu Nabi Muusaa dura hin jiru. Warroonni Nabi Muusaa dura jiraataa turan ilmi namaa amantii kam hordofaa turan? Kanaafuu amantii Yahudaa egan jirre Islaamummaadha yookiin amantiin hin jiru jechuudha. Fakkeenyaaf, amantii Kiristaanaa yoo fudhanne, amantiin Kiristaanaa erga Nabiyallaahi Iisaan ol fuudhame, akka Qur'aanni, hadiisni lafa kaa'utti, yookiin akka warri Kiristaanaa amananitti, erga inni fannifame booda. Osoo Yesus Kiristoos yookiin Nabiyallaahi Iisaan ardii tana hin dhufin, hin dhalatin dura Kiristaanonni amantii kam hordofaa turan? Maqaa amantii sanii nuu kennuu danda'u? Kanaafuu amantiin bara tokko argame, bara san dura amantii kamirra ture ilmi namaa jennee gaafanna. Kanaafuu deebiin lama qofa ta'a. Takka amantimatu hin jirre, takkaa ka jiru islaamummaa tokko qofa ta'a jechuudha. Sadaffaa, amantiin tokko dhugaa tahuuf ragaan guddaan inni sadaffaadha. Amantichi kun gabbataa, yabbataa, bargaagaa, dagaagaa, babal'ataa addunyaarra deemuu qaba. Amantiin qancaraa deemu, amantii hordoftoonni keessaa yaa'aa deeman, amantii saayinsii fi teekinooloojii fi jijjiirama dhalootaa wajjin socho'uu hin dandeenye amantii ilma namaati miti. Amantiin sun aqlii yookiin sammuu yeroo san qofa, qaroomina yeroo sanii qofa, adeemsa beekumsa yeroo sanii qofarra dhaabbattee uumte ta'uudha ragaan isaa. Osoo amantii addunyaa ta'e ilmi namaa hundi yoo dhufe, dhaloonni fedhe yoo jijjiirama, barri teekinooloojii, saayinsii fedhe jijjiirama yoo dhufe, amantii saayinsii fi teekinooloojii wal fudhatu dhaloota kamuu wajjin wal simu ta'uudha. Kanammoo islaamummaa qofatu qaba. Amantiin islaamaa teekinooloojii fi saayinsii bu'uurri teekinooloojii fi saayinsiitu isa. Kun mata duree sagantaa biraati. Garuu amantii dhalli tokko, barri tokko, naannoon tokko bara kanaa wajjin hin deemu, nu wajjin hin socho'u, ijoollee ammaatiif bara ammaatiif deemuu hin danda'u jedhu namni tokko amantii islaamaa bifa kanaan qeequ hin argamne. Yoo argames sababa jibbaansa amantiirraa qabu yookiin beekumsa guddicha bal'aa galaana cita hin qabne, qarqara hin qabne amantii kanaa wallaalurraa ilaalchisuun dhufedha. Inni afraffaa, amantiin tokko dhugaa ta'uudhaaf amantii dhalli namaa hundi fudhachuu danda'u ta'uu qaba. Amantii naannoo tokko qofatti ergame ta'uu dhabu. Fakkeenya yoo fudhanne amantiin kiristaanaa fi Yahudaa murtabixuun bi banii Israa'iil, banii Israa'iilitti rarra'a. Kitaaba macaafa kakuu moofaaf haarawa keessas yoo dubbifte, ragaawwan addunyaa keessa jiru yoo dubbifte, san hunda dura Qur'aannis Nabiyallaahi Ciisaa wayita dubbatu yaa banii Israa'iila jedha. Takkaa yaa ayyuhannaas, yaa ilma namaa jedheen beeku. Faallaa kanaa ammoo amantiin islaamaa yaa ayyuhal arab kitaaba keessa hin jiru, Qur'aana keessa. Yaa gosa kana ka jiru hin jiru. Yaa ayyuhannaas, yaa ilma namaa jechi jedhu qofti Qur'aana keessa bakka 20 jira. Inumaa amantiin islaamaa amantii addunyaa tahuu ragaan guddaan lafa jiru tokko wayita Qur'aanni eegalamu, Qur'aana fuutee wayita dubbiftu jalqaba irratti suuraan Faatihaatu jira. Suuraan Faatihaa jechi isiin ittiin eegaltu alhamdulillaahi rabbil aalamiin. Galanni ka rabbi aalama hundaa ta'eef haa oolu jedha. Aalama hunda. Rabbil aalamiin hin jenne. Rabbil aalamiin aalamoota amma nu agarru malee aalamtoota biroollee jiraachuu akka jiru ragaa bahuudhaaf. Amma wanti si ajaa'ibu ummanni muslimaa alhamdulillaahi rabbil aalamiin jecha jettu tana aayaa tana guyyatti salaata keessa yeroo 17 ol akka naannessu. Rabbiin Qur'aanaa fi hadiisa keessatti rasuulli Rabbiilee lafa kaa'an sallallahu alaihi wasallam. Nabi Muhammadiin Rabbiin Qur'aana keessatti wayita dubbatu wamaa arsalnaaka illaa kaaffatan linnaas. Ilma namaa dachirra jiru guutuu akka ati gorsituuf maalummaa addunyaa tana isaan dhufan ifa baaftee borii addunyaa itti aantu aalama itti aanu aakiraa ka jedhamu saniif akka qophaa'an saniif si ergine bashiiran wa nadhiiraa warroota ajaja nuti sitti kennine fudhateef akka gammachiiftee badhaasni jiru galanni bareedduun isaanii qophooftee isaanii himtuuf yaa Muhammad. Wa nadhiiraa warra ajaja nuti sitti kennine didee mataa itti dhaabee arrabsee jibbee biraa dabre miilaan irra ejjete isaaniif immoo ibiddi yookiin qixaaxni akka qophaa'e akka himtuuf arsalnaaka illaa kaaffatan linnaas ilma namaa hundaaf si ergine. Rasuulli Rabbi sallallahu alaihi wasallam hadiisa keessatti kullu nabiyyin cufti nabiyyoota amma dura dabranii yoo afaan ammaatti deebifne raajiiwwan jedhamu ergamanii dabranii ummata isaanii yookiin saba isaanii qofatti ergame. Ana qofatu dhala ilma namaatti ergamedha Rasuulli Rabbi sallallahu alaihi wasallam. Hadiisa biroo keessatti la yablughanna haadha al-amru maa balagha al-laylu wan-nahaar. Amantiin an harkaa qabu dhimmi an Rabbi na kenne addunyaa tanattiin dhufe kun gahuudhaaf jiraata. Maa balagha al-laylu wan-nahaar. Bakka ifaa fi dukkanaa fi guyyaan yookiin halkanii guyyaan dhaqe addunyaa tanarra Ardiin nuti irra jiraannu tan halkanii guyyaa bakki hin gahin jira hin jiru. Bakka halkanii guyyaan gahe hunda amantiin kun gahu malee hin hafu jedhan Rasuulli Rabbii sallallahu alaihi wasallam. Walaa yatruku Allahu bayta madanin madarin walaa wabarin, mana dhoqqeen ijaarame ta'e, mana gogaa looniitiin ijaarame ta'e, waan lafaatiif yookiin waan horiitiin looniitiin ijaarame. Manni addunyaarra ijaaramu lamaanuu kanaan ijaarama harki guddaan manneen addunyaa. Gariin wama lafaatiin, garii waan bineeldota yookiin bineensotaatiin ijaarama. Mana lamaan kun ittiin ijaarame jechuun manuma tokko Rabbi hin dhiisu illaa adkhalahu Allahu islaama. Amantii islaamaa seensu malee jedha Rasuulli, Araba hin jenne sitti. Kanaaf dura dursoo qabxiin amantiin islaamaa amantii Arabaati jedhu. Deebii deebisuun dura amantiin tokko dhugaa tahuuf qabxiiwwan gurguddaa afran dubbanne kana wal simuu qabaadha. Afran dubbanne immoo qormaata guddicha kaa'ame kana islaamummaa qofatu dhibbarraa dhibba deebii deebise. Walillaahi alhamdu. Gara deebitti yoo deebinu, tokkoffaa, Rabbiin maaliif Nabi Muhammadiin biyya Arabarraa erge? Maaliif Awurooppaa, Ameerikaa, Afrikaa, Eeshiyaa, Awustiraaliyaa irraa erguu dhabe? Gaafii kana deebisuun dura tokkoffaa Rabbiin waan fedhe dalaga. Mootiidha. Mootiin moototaa ajaja inni dabarse, fedha inni fedhe, filannoo inni filate amannaa, amanne, wa axa'naa, fudhanne jennee qeebaluu qofatu nurra jira. Fedha isaati. Hikmaa ogummaa mataa isaa inni beeku qofa tokko. Deebii waa hundaatu. Inni lammaffaa sababoota iccitii muraasa ulamaa'ni dubbatan lafa haa keenyu. Tokkoffaa, jaziiraan Arabaa teessumni lafa ishee giddugala ardiiti. Akkuma isin beektan baha giddugaleessaa kuni nabiyyoonni hedduun baha giddugaleessaa keessaa ergaman. Hanga Qur'aanni dubbatee fi hadiifni Rasuula Rabbii sahiihni dubbatetti nabiyyiin Awurooppaa keessaa ergame yookiin immoo nabiyyiin Ameerikaa keessaa ergame yookiin nabiyyiin Awustiraaliyaa yookiin Afrikaa gara as aanu keessaa ergame ragaa qabatamaa hin jiru. Kaa ulamaa'ni gariin waan qissaa jedhamu rarra'u ragaa hin qabnetti tokko tokko dubbatu malee. Sababni iccitiin tokko nabiyyoonni hedduun baay'inaan Nabi Muhammadiin durayyuu maaliif baha giddugaleessaatti ergaman? Tokkoffaa, bahni giddugaleessaa lafa ji'oogiraafii giddugala lafaati. Fakkeenyaaf biyyoota addunyaa gurguddaa ardiiwwan akka Eeshiyaa, Afrikaa, Awurooppaadhaaf lafti walqixa ta'an biyya Arabaatiif yookiin baha giddugaleessaa kana. Baha giddugaleessaa kana haga amma jaarraa waggaa 400 500, waggaa 400 500 yookiin jaarraa afur shanii as ilmi namaa addunyaa keessa faca'ee akka Ameerikaa biyyoota adda addaa keessa bittinnaa'e malee dhalli namaa durirraa qabee haga jaarraa 600 jalatti, waggaa 600 duraa jalatti ilmi namaa baay'inaan kan jiraataa ture baha giddugaleessaati. Baha giddugaleessaa keessa qaroominni gurguddaan asitti kireet ta'ee kalaqame. Qaroomina fakkeenyaa baha giddugaleessaa gara daangaa achi aanu yoo laalle, fakkeenyaa Giriik, qaroomina Masrii, qaroomina Baabiliyoota warra Baabil warra Iraaq, qaroomina warra Ruum, qaroomina warra Faaris yookiin warra Iiraanii har'a jennu. Qaroominni kun hundi isaaniituu baha giddugaleessaa keessatti argamu. Kanaaf bakka qaroominni baay'inaan argamu kanatti moototitu argama. Qabeenyatu argama. Waraanatu jira. Ol'aantummaa fi namni wal balleessuu fi Rabbii wallaaluu fi humna walirratti ilaallatutu argama. Kana guutuu bakka xuriin jirutti bishaan qulqulluun naqama waan ta'eef iddoo qaroominni jiru, iddoo qabeenyi jiru, iddoo waraanni heddumminaan itti gaggeeffamu jaarraa addunyaa durirraa qabee haga har'aatti illee iddoon qaaqa ajandaan siyaasaa takka addunyaa kanarraa citee hin beekne baha giddu galeessaati. Kanaaf Rabbiin Nabiyyallaahi Nuuhiin gara kanaan erge. Nabiyyallaahi Nuuh Iraaq irraa haga naannoo Turkii jalatti turan Nabiyyallaahi Nuuh alayhi salaam. Wastawat alal juudii, dooniin Nabi Nuuhi gaafa bishaan addunyaa kana fudhate gaarri isin irra qubatte akka ulamaa'ni lafa kaahanitti Turkiyaadha. Nabiyyallaahi Ibraahiim Iraaq. Iraaqiin waan akka Shaam biyyoota naannoo san jiran bakki isaan itti dhalatan Iraaqiin tahee achirraa gara Falasxiin gara biyyoota Shaam deemaa turan Nabiyallaahi Ibraahim haga naannoo Makkatal Mukarramaa. Nabiyallaahi Ayyuub Suuriyaa. Nabiyallaahi Iliyaas Lubnaan Hooraan jedhamuun beekamtu seenaa keessatti. Nabiyallaahi Yuunus Niinawaa. Kun Ba'alabakitti argame nabiyyoonni kuuwwan. Nabi akka nabiyyiin akka Nabi Zakariyaa Falasxiin, Nabi Iisaan Falasxiin, Nabiyallaahi Daawud Suleymaan jarri kun Falasxiin turan. Nabiyyoonni naannoo Masrii turan Nabiyallaahi Yuusuf alayhi salaam akka warri Kan'aaniyootaa moggaasutti Yuuzarsiif jedhuun, Nabiyallaahi Muusaa, Nabiyallaahi Haaruun obboleessa isaa guddichaa lachuu ilmaan Imraanii. Isaan sadan kun xiyyeeffannaa Rabbiin itti erge Masrii bakka har'a Ijipti jennu. Gara Jaziiraa Arabaa naannoo Su'uud Arabiyaa fi Yemen, Oomaan yoo fudhanne Nabiyallaahi Huud Ahqaaf Oomaanii fi Yemanii jidduutti lafa argamtu turan Nabiyallaahi Huud. Nabiyallaahi Saalih alayhi salaam bakka Thamuud jedhamu turan. Thamuud jechuun Madiinaa Nabi Muhammad irraa baatee alayhi salaatu wassalaam wayita gara Shaam deemtu Hijri Saalih Diyaaru Saalih ka jedhamuun beekamtu watanhituuna min aljibaali buyuutaa iddoo sanitti ergaman. Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam xumurri nabiyyoota kanaa hundi bakki isaan itti ergaman Makkatal Mukarramarraa addunyatti ergaman Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Giddugalli bahaa nabiyyootaan badhaadhe. Baha giddugaleessaa iddoo ajandaa siyaasaa, iddoo qaroominaa, iddoo dhalli namaa baay'inaa walitti dhufu, bakka gabaan addunyaa itti birbittee walirraa gurgurtu ture. Ilmi namaa ergaan baha giddugaleessaa jidduu naannoo Arabootni qubatanii fi warri Aaraamiyyootaa qubatan, warri Seeriniyaatoo qubatan, warri Baabiliyootaa qubatan, warri Masrii qubatan kun ergaan kamuu yoo iddoo kanatti argame dafee addunyaa keessa faca'uuf in gargaara. Sababa qaroomina walxaxaa jallina ilma namaatiif ta'e qabeenya argameefillee furmaata geessuudhaaf nabiyyoon asitti ergamuun ni gargaara. Risaalaan dafee addunyaa keessa bittinnaa'uudhaaf gahee guddaa taphata. Sababa kana iccitii ulamaan Islaamaa Rabbiin baha giddu galeessaa keessaa nabiyyoota ergeef jedhan. Alayhimu salaatu wassalaam. Hunda isaanii nagaaf rahmanni Rabbii irra haa jiraatu. Amantiin Islaamaa wanni namni hedduun beekuu qabu Islaamummaan jaarraa 14 dura argamte jechuun seenaa jallisuu, seenaa faaluu fi amantii Islaamatti duuluu keessaa tokko. Manneen barnootaa biyya keenya keessa barsiifaman irraa qabee seenaawwan jallataan akka addunyaatti barreeffaman Islaamummaan dhufaansa Nabi Muhammadiin biyya Arabaa Makkatal Mukarramaa keessa dhalatte jedhan. Kuni seenaa jallisuu qofa osoo hin taane jibbaa amantii Islaamaa irraa qaban akeeka. Amantiin Islaamaa Nabi Muhammadiin dhalatte jechuun maal jechuudha? Achi dura amantii biraa ture jechuudha. Nabi Iisaan kiristaana, Nabi Iisaan muslima miti. Quraana keessa Nabi Iisaan muslima tahuu, Nabi Ibraahim muslima tahuu huwa sammaakum. Nabiyyoonni achi dura dabran hundi isaaniituu paarsantaa muraasa yoo ta'e malee nabiyyi akka Nabi Shu'ayib, Huudii, Saalih namoota muraasa yoo ta'e malee nabiyyoonni kuuwwan amantii Islaamaatiin ergaman maa beeyna rasuulii wa nabiy nabiyyii fi rasuulaan addunyaa kanatti as tamsaasaa turan Arabaa miti. Amantiin Islaamaa Nabi Muhammad irraa jalqabe jechuun dogongora seenaati durumaa. Nabi Muhammad Islaamummatti dhufanii shari'aa haarawa seera ittiin bulmaata haarawaa Rabbiin itti kenne fidanii dhufan malee laa ilaaha illallah Nabi Muhammadiin dura jirti. Rabbi gabbaramuun haqaan gabbaramuun Nabi Muhammadiin dura jirti. Jannanni jiraachuu nabiyyoonni hunduu lallaban. Ibiddi jahannam nama dideef jiraachuu nabiyyoota hunda lallabe. Malaa'ikonni jiraachuu, Rabbi kitaaba buusuu, guyyaan qiyaamaa jiraachuu, hundeeleen iimaanaa fi tawhiidaa lallaba nabiyyoota Nabi Muhammad dura dabraniiti. Kanaafuu Nabi Muhammad sansalaata ergamtoota isaan dura dabran keessaan as bahan malee san goolabbii dhufan malee amantii Islaamaa fidan jechuun dogongora seenaati. Garuu aakhirri akkuma reef dubbanne waa'ee baha giddu galeessaa keessatti Nabi Muhammadiin Rabbiin sallallahu alaihi wasallam baha giddu galeessaa keessatti biyya jaziiraa Arabaa maa filate? Tokkoffaa ummanni Arabaa Wanti addunyaarraa adda isaan godhu dandeettii afaaniiti. Afaanota har'a addunyaarra jiru 7500 ol jiru keessaa afaan haga afaan Arabii jechoota gahaa qabu hin jiru. Afaan Ingiliffaa jecha 600,000 yoo qabaate, afaan Mandariin, afaan Chaayinaan ittiin haasoftu biliyoonni 1.4 haga 5 ittiin haasa'u jechuudha. Jecha 180,000 waan hin caalle qaba. Garuu amantiin afaan Arabaa jecha 12,300,000 ol akka qabu ulamaani qorannoo kanarratti gaggeessan ni mirkaneessu. Amantiin Islaamaa Arabni dandeettii isaan luga afaan tiksuu fi balaagaa waan jedhamu ittiin dhaadataa turan. Akka namni booksii walii bahu, namni dandeettii qaamaa walitti agarsiisu, Araba biratti dandeettii afaaniin haasahuu fi walaloo ogbarruu adda addaatiin beekamu uummanni Arabaa. Dandeettii afaan isaanii addunyaa keessatti afaan akka barbaadetti waan ibsuu barbaade san jechoota kumaatamaan ibsuu danda'u afaan Arabaati. Kanaan Rabbiin Araba filate. Nabi Muhammadiin achiin ergu sallallahu alaihi wasallam. Isa lammaffaati. Uummanni Arabaa walakkaa ardii jiran akkuma reef isin jenne. Ulamaan warri ji'oogiraafiitii fi akkasuma warri astiroonoomii tokko tokko walakkaan bu'uurri, walakkaan handhuurri ardiidhaa jaziiraa Arabaa keessatti naannoo Makkatal Mukarramaa ta'uu ni himan. Garuu qorannoon kun itti waliin galamne. Qorannoon saayintistoonni addunyaa itti walii galanii mirkaneessuu qabu. Garuu Dr. Kamaal, ulamaani warri Masrii gurguddaan hedduun isaanii waan kanarratti xiyyeeffannaa gaggeessan. Dr. Abdul Haq kitaaba isaanii keessatti handhuurri ardii Makkatal Mukarramaa akka taate lafa kaa'u. Inumaa sa'aatiin addunyaan guutuun fayyadamuu qabdu sa'aatii Makkatal Mukarramaati jedhanii yeroo hedduu falmaa turan. Kanaafuu giddugalli bahaa keessatti walakkaan ardii akka amma jedhamuu fi qabatama jiruunillee biyya jaziiraa Arabaati jechuudha. Rasuulli Rabbi achiin ergamuun risaalaan akka dafee addunyaa guutuu wal gahuu gargaara. Inni sadaffaa, uummanni Arabaa uummata qaroominaan beekamu miti. Qaroominni uummata Ruum bira ture, uummata Faaris bira ture, uummata Baabiliyoota bira ture, warra Masrii fi Giriikiin bira ture. Warroonni kunniin qaroominaan waan faalamaniif biyyi Arabaa ammoo fixraa uumama ilmi namaa uumamatti qabu qajeeluma sanitti kaluu jiran dhiheenya waan qabaniif islaamummaa dafanii qeebalu. Qeebaluu keessattis uummanni Arabaa waan isaan adda godhu qawmu ruxal wa tujjaar, ummata daldalaadha. Ummata addunyaa keessa godaanuun beekamu uummanni Arabaa. Wanni biyya Arabaatti argame dafee biyya Ruumii dhaqa, biyya Faaris dhaqa. Uummanni haga Arabaa godaanu akka addunyaatti hin jiru. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam xumura nabiyyootaa ta'uudhaan biyya Arabaa keessaa ergamuun tokkoffaa ikhtiyaaru Rabbil aalamiin, filannoo Rabbiin guddichi ogummaa fi hikmaa ofii qabuun filate. Inni biroo sababoota kana. Amantiin Islaamaa aadaa Arabaatii? Gara xumura keenyaatti yoo deebine, amantiin Islaamaa aadaa Arabaa wala libsuu ijaa takka ta'e, wala yooman waahidan, guyyaa tokko ta'e amantiin Islaamaa aadaa Arabaa ta'e beeku. Wanni tokko bakka tokko bahuudhaaf waan bakka sanii qofa jechuun hin sirrii miti loojikiidhaan. Fakkeenyaaf aduu fudhu. Aduun bakka takkaa baati. Garuu bakka hundaaf ifti. Aduun waan bahaa baateef aduun ta warra bahaati jechuun sirrii miti. Aduun baharra baatee dhiha deemti, addunyaa guutuurra naanna'a. Orbiitii mataa isiirra naannofti. Lafti ofirra naannofti akka Qura'aan illeen, hadiisni illeen, akkasuma qorannoon saayinsii illee lafa kaa'u. Aduun bakka takkaa bahuun aduun ta ganda isii bakka baate saniiti jechuun sirrii miti. Bishaan lagni yaa'u, fakkeenya Abbaay fudhu. Bishaan kun gara kiiloomeetirii kumaatama, axwalu nahriin fil aalam, layni mi'aawaan dhugamu ka jireenya ilma namaatiif ta'u addunyaa keessa deemuudhaan dheerinaan tokkoffarra jiru laga Abbaay. Abbaay fakkeenya Itoophiyaa keessaa laggeen shanirraa waliin makamee dhufe haa jennu. Kanaafuu bishaan Abbaay kan Itoophiyaa qofa jettee Suudaaniin dhiifte hin dhiifne. Masriin dhiiftee hin dhiifne. Waggoota kumaatama dabran jalqaba duniyaa irraa haga akiru zaman dhugaa jirti, irraa fayyadamaa jirti. Bishaan bakka irraa burqe san qofaaf ka ganda saniiti jedhamee irraa fayyadamuun hin dhiifamu. Wanti kamuu bakka tokkoo dhufa, garuu bakka hundaaf ifa. Hayyuun ganda tokkoo dhalata, garuu biyya guutuuf dhalata. Gootni biyya tokko dhalata, garuu biyya guutuuf waardiyyaa ta'a. Amantiin Islaamaa, shari'aan Nabi Muhammad ittiin dhufan Makkatal Mukarramatti yoo argamte biyya Arabaatti ka Arabaati jechuun dogongora. Bakka sanii baheef bakka san qofaaf kennuun loojikii kufaadha. Lammaffaa, amantiin Islaamaa aadaa Arabaa akka hin tahin ragaan Arabni har'a addunyaa gubbaa jiran daataan addunyaa akka ibsutti Arabni walumaa gala lammiin Araba jedhamu addunyaarra jiru miliyoona 400 irraa haga 450ti. Ilmi namaa addunyaarra jiru har'a biliyoona 8. Biliyoona 8 keessaa Muslimoonni biliyoona 2. Muslimoota biliyoona 2 keessaa miliyoonni 450ni ummata Arabaati. Kanaafuu meeqa qabna? Biliyoona tokkoo fi walakkaan ummata Arabaatii miti jechuudha. Fakkeenyaaf akka ji'oogiraafiitti haa qoodnu. Addunyaa keessaa ardiin muslimoota baay'inaan baadhachuun tokkoffarra jirtu ardii tami? Eeshiyaadha. Eeshiyaa kibbaa, Eeshiyaa kaabaa, Eeshiyaa baha giddu galeessaa jennee qoodna. Fakkeenyaaf Eeshiyaa qofa guututti yoo fudhanne Islaamni Muslimoonni Eeshiyaa keessa jiran biliyoona tokkoo fi wayitu jira Eeshiyaa qofa keessa. Kana keessaa uummata Arabaa haa baafnu. Uummanni Arabaa haa dhiifnu mee Muslimoota Arabaa. Fakkeenya biyyi addunyaa tana keessaa baay'ina Muslimootaa qabaachuun sadarkaa tokkoffarra jirtu biyya kamiin? Indoneeshiyaadha. Indoneeshiyaan Muslimoota miliyoona 240 qaba. Arabaa miti. Lammii biyya biraati. Itti aanuudhaan Paakistaan. Paakistaan miliyoona 240 qaba Muslimoota. Sadaffaan Hindii. Ummanni Hindii miliyoona 200 keessa jiraata. Arabaa miti. Bangalaadish haa dhufnu. Warri Baangaalii Bangalaadish miliyoonni 170 uummata Arabaati miti. San achumatti dhiifnee gara Awurooppaa haa deemnu Eeshiyaa keessatti. Gara Awurooppaa haa dhaqnu. Ardii Awurooppaa. Ardii Awurooppaa keessa Musliimoota Raashiyaatu jiran. Warra Checheniyaatu jira. Turkii biyya Awurooppaatu jira. Turkiin lama qoodamti. Turkii Awurooppaa. Kosovo fudhachuu dandeenya. Waliigalatti Awurooppaa qofa keessa Musliimoota miliyoona 50 oltu jira. Hedduun isaanii paarsantiin ol aanaan Arabaa miti. Eeshiyaa fi Awurooppaa achuma dhiifnee ardii Afrikaa haa dhufnu. Ardiilee torban keessaa biyyi ardiin Musliimoota baay'inaan qabachuun lammafra jirtu ardii Afrikaati. Biyya akka Aljeeriyaa yookiin Aljazaa'ir, Morokoo yookiin Magribiin, Tuunisiyaa, Tuunis, Liibiyaa biyyoonni kun biyya Arabaatii haa dhiifnu. Gara Saharaa gadii Afrikaa haa dhufnu. Fakkeenya Naayijeeriyaa fudhu. Naayijeeriyaan Muslimoota miliyoona 100 fi gara miliyoona 40 qaba. Naayijeeriyaan guututti uummata Arabaatii miti. Itti aanuudhaan akka Afrikaatti lammaffara kan jiru uummata Araba hin tahin Itoophiyaadha. Itoophiyaan akka Itoophiyaan ibsitetti miliyoona 35 irraa gara miliyoona 40ti jedha. Garuu qorannoon addunyaalee akka ibsutti gara miliyoona 60ti Muslimoonni Itoophiyaa keessa jiran. Akka Afrikaa sadarkaa sadaffaarra jirti. Kana keessa Muslimoota Itoophiyaa keessaa ummanni paarsantaa 61 tuqaa wahii ummata Oromooti Muslimni Oromiyaa keessa jira. Ummanni kun ummata Arabaati miti. Ardii Afrikaa gara miliyoona 550 haga miliyoona 600 Muslimoonni Afrikaa keessa biliyoona 1.3 haga 4 jalaatu jira ilmi namaa. Kana keessa miliyoonni 500 fi haga 600 jidduutti Muslimoota. Jechuun paarsantaadha yoo keenye paarsantaan 40 haga 45 walakkaa ummata Muslimaati jechuudha wanni ardii Afrikaa irra qubate. Biyyoonni maqaa isinii dhahee Arabaan alatti ummata Arabaati miti. Ameerikaa lamaaniif Awustiraaliyaa walitti yoo daballe miliyoona 10 irraa haga miliyoona 15tu jira Muslimoonni. Ummanni kun lammiilee adda addaatu achi keessa wal qabame. Ummanni Arabaa paarsantaa xiqqaa ta'u wajji. Gaafin asis sin gaafadhu amantiin Islaamaa aadaa Arabaa eega ta'e lammiiwwan amma maqaa isinii kaasee Bangaalii, Paakistaan, Naayijeeriyaa, Itoophiyaa biyyoonni kun aadaa mataa isaanii qaban. Duudhaa mataa isaanii qaban. Erga aadaa mataa isaanii qabaatan akkamitti aadaa Arabaa fudhatan? Amantiin Islaamaa aadaa Arabaa eega ta'e aadaa lammaffaa walirraa ni fudhata. Ati waan biraa dhiisi. Itoophiyaa keessa lammiilee 80 wayiin jiraataa jirra. Saboota 80 wajjin jiraataa jirra. Lammiilee Itoophiyaa. Saboonni kun hundi matuma mataan aadaa fi duudhaa safuu seenaa mataa ofii qabu. Fakkeenyaaf ani Oromoodha. Namni Muslimaa ummata Amaaraa keessa jiraa jedhu fakkeenya aadaa Amaaraa Oromoo ta'een fudhuwan ni kabajaaf. Oromoma keessatti aadaa Jimmaa, aadaa Arsii, aadaa Wallaggaatu jira. Aadaawwan Wallaggi qabu ummanni Arsii hin fudhatu. Aadaa ummanni Arsii qabu ummanni Wallaggaa hin fudhatu. Hin fudhatu jechuun ni morma jechuu miti. Ni kabajaaf. Garuu aadaa mataa isaa qaba waan ta'eef. Akka itti nyaatu, dhugu, akka itti heerumsiisu, itti fuudhu, akka itti ta'ziyaa namni tokko yoo galteen itti galtu gaggeeffatu, gumaa akka itti fixatu, aadaa nyaata mataa isaa, uffannaa mataa isaa, meeshaalee manaa, akkaataa jaarmayaa, boca uffataa, aadaa mataa isaa qaba. Lammiiwwan amma fakkeenya akka addunyaatti isinii kaase kun hundi isaaniitu aadaa fi duudhaa seenaa mataa isaanii qaban. Osoo aadaa Arabaa tahee amantiin Islaamaa akkamitti lammiiwwan addunyarra jiran kun osoo aadaa mataa isaanii qaban qeebalu? 2. Inni sadaffaa amantiin Islaamaa aadaa Arabaa akka hin tahin ragaan guddichi jiru ummanni Arabaa ummata kitaabarraa duwwaati. Kitaaba hin qaban. Qaroominni akka reef isin jedhee dabarse hin qaban. Beekumsa takkaa Arabni dhageessee hin beekne. Qorannoolee takkaa Arabni dhagahuu miti yaadattee hin beekne. Ummata Arabaa Rasuuli Rabbii barsiise sallallahu alaihi wasallam. Fakkeenyaaf infijaar al-kawnii waa'ee yuunivarsii fi hawaa ol haa baanu. Qur'aanni waa'ee kawnii ilaalchisee waa'ee hawaa yuunivarsiiwwan yuunivarsii asii ol jiru pilaanetoota ta'ee gaalaksiiwwan xaxaa guddicha kawnii addunyaa guddicha kana Qur'aanni aayaan 900 waa'ee kana hasa'a. Aayaawwan kallattii fi alkallattiidhaan. Aayaawwan gara 900. Fakkeenya infijaar al-kawnii Big Bang jedhama akka addunyaatti beekamu dhohinsa guddicha addunyaa addunyaan tun dur ardiif samiin takka turte pilaanetiin gaalaksiin wanti jedhamu hin turre jedhan akka saayinsiin lafa kaa'e kana amanee jira. Saayintistoota addunyaa miti Arabni beekumsa kana eessaa fuute eega amantiin Islaamaa aadaa Arabaa ta'e. Bara waggaa 1500 dura osoo Nabi Muhammad hin dhalatin sallallahu alaihi wasallam ummanni Arabaa meeshaa qorannoo samiin bahee qoratu qaba. Qorannoon kun yoo mirkanaa'e jaarraawwan 150 waggaa 150 dura yookiin waggaa 100 harki guddaan keessattuu waggoota 50 as irra baay'inaan mirkanaa'e. Keessatti gaafa Raashiyaan yookiin Ameerikaan bara 1959 bara 1961 gara samii ol bahuudhaan jechuun hawaa keessa ol bahuudhaan qorannoo gaggeessan irra mirkaneeffatan. Waggaa 1500 duuba deebi'i waa'ee gaalaaksii urjiiwwan hawaa keessaa dhugaadha. Arabni urjiiwwan karaa wayita ittiin deemsu akka mallattootti itti fayyadamtu ni beekti. Urjiiwwan bakkalcha jedhanii maal jedhanii beekti Arabni muraasa. Garuu haqiiqaa isaa gadi keessa gad seenanii xaariq wamaa adraaka ma xaariq urjii saneentu beekama waa'ee isaa. Xaariq jedhee maa waame Rabbi Qur'aana keessatti. Xaariq jechuun nama halkan dhufee balbala nama dhadhahu sagalee namni balbala wayita dhadhahu halkan balbala hin daddarbu sirriitti hin dhahu suuta kaw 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 godha. Sagalee xaariqiin urjii san maa moggaase Rabbi. Har'a saayintistoonni yaalii sagalee urjii san waraabanii sagalee nama balbala dhadhahu jedha. Saayintistoonni sagalee nama balbala dhadhahu kaw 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 jedha sagalee sana saayintistoonni waraabaa. Arabni beekumsa hagana gahu isaa fide egaa amantiin Islaamaa aadaa Arabaa ta'e. Waa'ee orbitii sirna adeemsa pilaanetoota samiiwwanii gaalaaksii guddicha waa'ee infijaar alkoonii akkuma dubbadhereef waa'ee kana Arabni isa beeka. Fakkeenyaaf waa'ee sirna biznasaa yookiin ikonoomii wal qabatu irratti waan Nabi Muhammad barsiisan. Wantoota 57 Nabi Muhammad Arabni dur qabdu harkaa balleessan keessaa salawaatu Rabbii wasalaamu alayhi. Eessatti fidan? Dukkana galaana jalaa. Galaana kana jala meetirii 200 yoo gadi seenan dukkana guddaa jira. Arabni Araba qoratee arge. Teessuma ardii fakkeenyaaf waa'ee ji'oogiraafii teessuma ardii haa fudhannu. Ardiin akka killee guchii jirti jechuun thumma ba'da dhaalika dahaaha. Araba beeka. Waa'ee gaarrenii. Gaarreen chikaala ardii gadi qabu Arabatu qorate. Gaarri haga mul'atu kana 9% ardii keessa jira. Fakkeenya gaara Ivarastii fudhu. Ivarastii meetira 8,848 ol dheerata. Jechuun kiiloomeetirii 9 jechuudha. Garuu lafa keessa gadi dachaa 9 yoo keenye hiddi isaa lafa keessa ka jiru kiiloomeetirii 125 lafa keessa jira. Waan kana Arabatu godhate. Amantiin Islaamaa egaa aadaa Arabaati jechuudha. Waa walitti dhufuu miti jechuudha. Beekumsa qorannoolee har'ayyuu saayintistoonni qoratanii biran gahiin kumaatamaan lafa jiru ka Rabbiin Qur'aana keessatti iftoominaan dubbate hadiifni Rasuula Rabbii sallallahu alaihi wasallam bal'isee bittinneessee haasa'e ka har'a saayintistoonni biran gahiin ummanni Arabaa eessaa fuudha? Akkasuma qabxiin inni afraffaadha amantiin Islaamaa aadaa Arabaa akka hin tahin ragaan guddichi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam erga dhufan aadaawwan Araba keessatti beekaman barteewwan Araba keessa waggoota dhibbaatamaaf jiran itti duuluudhaan balleessan dhibbaatama. Gara aqiidaa fi tawhiidaa yoo deebine al-islaamu haaraba shirka wal-arabu ta'budu al-asnaama. Arabni nyaatarraa, mukarraa, biqilturraa gooftaadha jedhanii bocatanii Ka'baa keessatti guuranii kun karaadhaan deemee gabbaraa turan. Wayta roobaa, wayta caamaa, yeroo ilmoo barbaadan dhakaa harka ofiitiin dalagan kadhataa turan. Nabi Muhammad aadaa kana harkaa bal'eessan. Awwalli Nabi Muhammad itti duulan ashirk. Shirkiidha. Osoo Nabi Muhammad aadaa Arabaa jabeessuu dhufe silaa aadaa Arabaa gabbisa moo aadaa Arabaa quncisee balleessa? Arabni ummata sihiriitiin beekamu, ummata falfalaan beekamu. Ummata barjee raaga adda addaatiin faalamee ture aqiidaan isaanii. Kana hunda Nabi Muhammaddu bishaan toohidaa itti naqee dhiqee keessaa balleesse Rasuulli Rabbii sallallahu alaihi wasallam. Gara iqtisaada yookiin ikonoomii Arabaatti haa deebinu. Araboonni bittaa fi gurgurtaa daldala isaanii keessatti ribaa fayyadamu dhala. Nabi Muhammaddu balleesse sallallahu alaihi wasallam. Al-ghash wal shawwadaa wal sobuu bittaa gurgurtaa keessatti kakuu fokkataa haqaan malee qabeenya namaa nyaachuun bartee aadaa Arabaa keessa ture Nabi Muhammaddu balleesse sallallahu alaihi wasallam. Gara hawaasummaa isaanitti yoo deebine ummanni Arabaa ummata wal lolaa ture bara dheeraa. Dhukkuba gandummaatiin namni wal nyaataa ture ummata Arabaati. Arabni taan hiyyumman nyaatee fixaa ture. Ta achirraa hafte gandummaadhaan wal nyaattee wal fixxe. Masaraa gandummaan nafa ilma namaa irratti ijaarame Nabi Muhammaddu dhufee diige salawaatu Rabbii wasalaamuhu alayhi. Shaamaa gosaa namuu ganda ganda qabatee yaa'u Nabi Muhammaddu aduu islaamummaa itti baasee dhaamse salawaatu Rabbii wasalaamuhu alayhi. Ummata lola isaanii keessatti kaayyoo wal fixuu fi wal injifatanii wal cabsuu qofaa Nabi Muhammadtu sirreesse. Ummanni Awsii fi Khazraj jedhamu warri biyya Madiinaa waggaa 125 wal lolan Nabi Muhammadtu araarse. Salawaatu Rabbii wasalaamuhu alayhi. Wantoota kallattii wal gabroonfatuu waraana keessatti wal booji'anii gabrummaadhaan waggaa haga lubbuun jiru gadi cabee gabra namaa tahee jiraachuu ummata mudate ummata jiruu akka bineensaatti inni humna qabu isa humna hin qabne nyaatee inni qabeenya qabu isa qabeenya hin qabne hiyyeessa dhahee inni angoo qabu isa angoo hin qabne fixee gosti gurguddoon gosa xixiqqoo matarra teettee jiruu mariira hadhooftuu san Nabi Muhammaddu ol fuudhe. Amantiin Islaamaa amantii gosummaatii miti. Amantii sabboonummaatii miti. Amantii gandummaatii miti. Amantii naannummaatii miti. Amantii lammummaatii miti. Amantii dhala namaa ta'uu Nabi Muhammadtu Araba barsiise sallallahu alaihi wasallam. Ummanni Arabaa fuudhaa fi heerumni isaanii faalla'aa ture. Ganda muraasa akka Banii Haashiim muraasa yoo tahe malee fuudhaaf heerumni isaanii baalaguma irratti ijaarame. Biyya zinaan, sagaagalummaan bifa bittaa gurgurtaa akkuma namni gabatti gabbahee gurguratutti dalagataa ture irraayi ummanni Arabaa Nabi Muhammaddu waan san balleesse salawaatu Rabbii wasalaamuhu alayhi. Ummanni Arabaa dubartiin isaanii qullaa deemti. Dubartii huccuu ofirraa baasanii Nabi Muhammaddu itti uffise. Qooda hin qabdu. Sadarkaa hin qabdu. Wa'dul banaat. Aadaa Araba keessa beekame keessaa kan Nabi Muhammad balleessan tokko dubartii shamaraa namni yoo argate shamara Dafnuhaa hayyan osoo isiin jirtu gosti Banii Tamiim faati bishaan keessa gadi ruuqanii ruhiin keessaa ba'atu osoo isiin achi keessa iyyitu ruhiin keessaa ba'ati. Kun boolla qotee abii abbaa kiyya jettee osoo isiin biyyee qottoon areeda facaafte irraa dhodhooytu abbaan fuudhee boolla darbee biyyatti naqee biraa deema. Haga ruhiin keessaa ba'atu boolla san keessa turte biyyeen affanamte jechuudha. Nabi Muhammadtu balleesse salawaatu rabbi wasalaam. Aadaawwan bartee fokkataa namooma ilma namaa keessaa bahee hattaa bineensuu rahmata walii qaba gara haadha abbummaa fi abbummaa fi ilmummaatti. Dhukkuba bifa saniin jasada yookiin qaama uummata Arabaa keessatti dhibee guddaa ta'e Nabi Muhammadtu balleesse. Osoo amantiin Arabaa amantiin Islaamaa aadaa Arabaa tahe sila aadaawwan kana Nabi Muhammad ni tiksa. Ni kunuunsa malee akka hambaatetti hambisa malee hin diigu ture. Garuu haashaa'ahu salawaatu rabbii wasalaamuhu alayhi Rabbal caalamiin biraa waan ergamaniif gaafa addunyaan hundiif ajaahee fokkatee ummata qeensa muratuu hin beeyne, ummata rifeensa ciratuu hin beeyne, ummata janaabaa dhiqatuu hin beeyne, dubartiin laguu ji'aatti dhufu dhiqatuu hin beeyne Nabi Muhammad durraa dhiqe salawaatu rabbii wasalaamuhu alayhi. Inni shanaffaa amantiin Islaamaa aadaa Arabaa akka hin tahin ragaan guddaan osoo Nabi Muhammad aadaa Arabaa jabeessuuf ka ergaman ta'e ummanni Arabaa maaliif Nabi Muhammadiin lola? Namni Nabi Muhammadiin ilkaan cabse Araba malee hin jiru. Namni Nabi Muhammadiin fuula isaanii mure dhiiga irraa dhangalaasee Araba malee hin jiru. Namni Nabi Muhammadiin ganda isaanii irraa ari'ee buqqise Nabi Muhammadiin malee Araba malee hin jiru. Namni Nabi Muhammadiin waraana akka Badrii, Uhudii, Khandaq waraanota gurguddaa irratti banee Arabaa fi ummata Araba hin tahin akka Yahudaa gosa adda addaa irratti waamee affeeree Muslimootaa miti Islaamummaa balleessuuf Nabi Muhammadiin ajjeesuuf shira hunda xaxe ummata Araba irra hin jiru. Nama aadaa namaa namaa gabbisuu dhufe, nama aadaa namaa namaa bargaagsuuf dhufe, dagaagsuuf dhufe ni gabbifatan, ni kuufatan malee silaa hin lolaniin. Law kaana al-islaamu min aadaati al-arab maa khaada rasuulullaahi sallallaahu alayhi wa sallam macaarika cidda ka Uhud wa Badr wa Khandaq. Walaakinna al-islaama jaa'a Islaamummaan garuu wanni dhufeef dukkana shirkii liyukhrija al-ibaada min ibaadati al-ibaadi ilaa ibaadati rabbil ibaad. Gabrummaa gabrootarraa gara gabrummaa Rabbii gabrootaatti ilma namaa baasuuf. Cinqii shirkirraa gara bal'ina toohidaatti ilma namaa baasuuf. Dhukkuba sii fi Rabbii kee jidduu qalbii kee qubatee Rabbii keetiif si wal wallaalchisu saaqee dawaa toohidaa kiniinii toohidaa afaan itti guuruuf qalbitti guuruuf dhufe. Liyarfa'a al-ghumma anil ummah dukkana ummata haguuge hurrii ummatatti marsee kallattii biznasaatiin ikonomii, kallattii hawaasummaatiin, siyaasaatiin ilma namaa marse bineensa shayaaxiinaa fi jinnii ilma namaa ilma namaatti yuuse Nabi Muhammad kana balleessu dhufe salawaatu rabbii wasalaamuhu alayhi. Jaa'a al-islaamu in dhufe islaamummaan ummata akka qaroomina farda humna qabu ka gulufu garuu fardi sun ija hin qabne garatti gulufu hin beeyne. Xayyaara callisee barrisu ka raadaara hin qabne gara itti barrisu hin beeyne. Doonii bahra keessa calliftee deemtu ka gara itti ceetu hin beeyne. Kana hunda kompoosii sirraa sirreessuuf kallattii haqaa agarsiisuuf Nabi Muhammad ergaman sallallahu alaihi wasallam. Amantiiwwan amma dura faalaman kitaabban harki namaa itti naqe harka harka dhahe. Tawraat, Injiil, Zabuur qaroomina ilma namaa faallahe kan ilma namaa zollomuu fi ilma namaa gadi cabsuuf abbaa irree ta'e namarra gad taa'e kana hunda ilma namaarraa kaasuuf ergaman. Nama waggaa 63 jiraatee guyyaa tokko hin dogongoriin Nabi Muhammadiin qofa sallallahu alaihi wasallam. Amantiin Islaamaa amantaa sabboonummaa lallisu, sabboonummaa Arabaa dagaagsu osoo hin taane amantii nama hundaa aadaa isaa ka amantii wal hin faallessine tiksuuf aadaa Oromoo, aadaa Arabaa, aadaa Faranjii, aadaa biyyoon addunyaa qaban, aadaa gaggaarii keessumummaa jechoota bareedduu fuudhaa fi heeruma keessatti, gaddaa gammachuu keessatti qaban Tiksuuf dhufe Islaamummaan akka isiin faallaa Rabbii hin deemne, akka Rabbi jireenya ardii tanarra nu nagahan jiraannu nurraa barbaadu san liyusahhih edit godhuu dhufe, sirreessuuf Islaamummaan. Malee aadaa biyyattii addunyaa balleessuuf miti. Kanaaf Oromoon qeebale waan aadaa Arabaan tahiniif. Kanaaf Amaarri qeebale. Kanaaf Chaayinaan qeebalte. Kanaaf Paakistaan qeebalte. Kanaaf Ameerikaan qeebalte. Kanaaf Awustiraaliyaan qeebalte. Amantii aadaa biyya kamuu, duudhaa fi safuu biyya sanii waan amantichaa waliin faallessine, Rabbii keetii wal sin dhabsiifne, isa san tolchitee edit gootee sirreessuuf dhufte. Rabbiin nuti itti amanne kana. Nabiyyiin nu hordofne isa kana. Amantiin nu qabanne isii tana. Rabbi adda nun baasin. Wassalaamu alaikum wa rahmatullaahi wa barakaatu.